Dachas. Salaam alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan kus. Maal godharte? Afaanin kaayuu. Afaanin kaayuu jiraame. Nagaa qabdaa. Nagaa akkam? Biyyoo qabdaa. Nagaa fayyaadha. Iyyirtanii yaa. Fayyaa. Cimmoontaan. Yaa waggaa meeqa walitti caalee? Qamoon jiralleedha. Yaani akka miizarraa haftanii. Iddigaa maashaallah bareedduudha. Warra barnaa kan bareedduugaa. Wallahi. Warra amatoo kanama gartee miti gaa. Gizee hundee soomana gartee nagaan baafatee jallee nagaan godhu. Rabbi nundaa godhuun kunoo gaanaaf ibsaallee ni sababeeffachuudhaan gartee miti gaa dhiyeenya kana wajjumaan jira guyyaa ijaatiif harma hedduu waasilee wajjin jira jechuudha. Har'a kun ejjee gabaatee guyyaa shanaffaa jira. Alhamdulillah galanni kan rabbiiti yaani amma ishee baganaaf jiraatan nuti keessan isin jaalladha. Daawwattoonni baay'ee si yaadanii wayii chaanala kee kana baay'ee si gaafachaa jiran. Dhugaa wallaan illee akkamittiin hedduu isaa yaade. Waan hin jee gaa waa yaada isaanii gisee na kaasu. Ati jechoota naan katamaal jee akkaan deebisaa isaanii deebisuu fi waa yaada keessanii akkamitti akkaan isin ibsu. Yaani bakka hedduu takkaan isin yaadee. Ta'ullee garuu wajjin jira inshaallah alhamdulillah lafti rabbii nagaa qabbanaa. Barbicha sila inumaa dachaasii wal loltanii maal jedhanii keessan bilbilanii yaada maal isin jira koomentii jala barreessuudhaan. Viidiyoo duraan gaddiifne jalatti. Nin jira. Wal loltanii onna jechaa turanii Oromooti yaqqaalii baga nu gaafattanii isin raabatu keenyallee dhiifama. Waliin lolle dachaas jechuun wal lolus nama ta'uu miti. Shayitaanis jidduu seenu inshaallah abdii rabbii. Balaa san hunda akka waliinuu dabarsineewu namni meeqa kan hubate naaf inni qofti walitti hafnee moonee as geenye. Wallahi alhamdulillah. Guyyaan ni dabra. Alhamdulillah rabbil alamin as geenye jira. Waliin jira waliifillee waan silaa wannaa hundaa'u arguuf teessan inshaallah. Bismillah. Gara fuulduraatti isin hundaa'u gartee rabbii muruun hareereessu isinis nuus inshaallah. Wajjin jirraa isinin jaalladha isinin kabajaa amma gaan qamutti hin jira waan hin ta'eef gaasuun ganaachuun beeku ibsa. Haasuun hin jiru hin jirraa qofa isin agarsiisuudhaaf malee hordoftoota keenya waan biraatiif miti. Hin jirraa waliin lollee dhugaa kana gaafii na gaafataniif deebisuma keessanii fi hunooti ni jirra waliin jirra dachaas ni jira maatiinis nagaa qabanii mubaarakiisinis haati mubaarakiis akkuma beektan hundi keessanuu. Nagaa na jiraachuu keessaniif galatoomaa isin jedha Oromooti yaqqaalii ammallee waggaa kuma nu haasoo isin jedha inshaallah abdii rabbii nama umrii dheeraa sooma rabbi naa godhu. Nagaan nu jira inshaallah. Soomana khayrii soomana gammachuu kalaal cinqi nurraa fuudhee deemu. Gammachuu malee gadda nagarre. Sarabbi nu haa godhu. Sarabbi nu haa godhu isin jedha. Amma soomana furreeti gatteenya afaan qabu shawaalaatii beekanii. Shawaala soomanaa turre akkasitti. Waliin tura isin jenna bye bye hordoftoota yaqqaalii. Bye bye.